Saniifuu dhageessee to'an. Ammaan tana nasufuu kana dhiisi, dhugaa walitti haa himnu. Ani namarraa hin dhagee waan ati dalaytu. Maal dhageette? Ashiisha dalayte ta'an. Alhamdulillah. Asha. Leesh alhamdulillah. Saniifuu anis yoo itti dalageeti maallaqa akkas baasu barbaade. Anis dalayda? Ila gaara dhaqe. Karaa Yaman irraa feetee Suudii galchitan argatte birri. An garuu hin dalagu. Ati dalagachuu feete dalagi. Laa siin dalagaa. Sumayilaa hin laalee dalaguu deema ammaan tana. Anoo jala laalte. Yalla beeru gaara si geessa. Wajji dalayna. Achi si argannaan haa bareedu sun arganne kan jedhamu. Achumas si baachisanii achi sanillee sillee achumas si hambisan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya, jirra jirtu isiniin jechaa jiru, jireenya keessan maal fakkaata? Arraan tana isittiin argamaa jirtan kun akkuma argitanii mana Sa'iidittiin argamaa jechuudha. Akkuma tasaa irra bakka shirshirma jechuu fi mana Sumayyaa bira dhufee jechuudha. Akkumaan dhufetti jechuudha, daawwattoota keenya, Sa'iid mana hin jiru jechuudha. Tanumaaf ta'eetu ani prank tokko irra dalagee, prank tokko akkuma beektanii asii dura narra dalagee ture jechuudha. Maallaqi hedduu takka na fide narra dalagee jechuudha. Jirra maal godhi maal maal jee prank tokko narra dalagee ture jechuudha. Garuu ani prank sanii hedduun itti aarelleedha. Saniifuu irrumaa hin kafaladha jeetiin misee jechuudha. Arraantiin ammoo maaliin godhu deema? Sa'iiduma irratti prank kanuma sanii wal qabatee irra dalaguu deemaa jechuudha. Maal jeeti, maallaqa akkasiin na bira fiddesanii, maallaqa hedduu na bira fiddesanii, mush ifiif dalagattee, YouTube dalagattee kafiddee mitiin jaan. Ashiisha dalayte jaanii, saniifuu an ashiisha kanaan si hojii dalaguu barbaadaa jeetiin maal maal jee akkasitti aarsaa jechuudha. Yaaniin dhugumatti namni takka takka akkas joonee jira jechuudha. Akkasitti jechuudha, namoonni tokko tokko asumatti Sayid YouTube bichaa miti ashiisha dalagaa maal maal jaanii haasawanii jiranii jechuudha. Akkuma tasaa daddageetiin jira jechuudha. Saniifuu arraan tana kana keessa dhugaas nin bara, kijibaas nin bara, osoo dhugumatti yoo dhuga ka dalagu taate koo wajji dalaynaa naan ta'a jechuudha. Mumkin ilaallaa jechuudha alaa kulleen. Ammaa tani inni asin dura hanga inni dhufutti kaamera kee jabeeffadheetiin eegaa jechuudha. Anumaa fi Jamiilaatu as keessa tattaphachuu jira jechuudha. Hanga dhumaatti nu faana turaadha. Hogguu Sayid dhufe waan waliin jennu kaanuma waliin agaru ta'a jechuudha. Hanga dhumaatti akka nu faana turtan abdii guddaan qaba. Baay'ee. Daawwattootaa fi kabajamtoota keenya, kunoo kaameeraa kiyyaa asittiin jabeeffadhee jira jechuudha. Sayid ammaan tana ol ba'uu jira jalarraahi. Asiin maskootaan gallaaleeti jechuudha. Hanga dhumaatti nu faana turaadhaan isiniin jaa. Baay baay. Ah, Jamu. Jamu. እንዴት ነሽ? Akkam jirtu? Nagaa jirta? Nagaa fayyaa. Fayyaadha. Jirta? Nagaa. Yoom dhufte? Ko? Habibi. Habibi, Habibi, Habibi. Sayid maal galtaa hime? Maal? Ko? Habibi yo, Habibi yo, Habibi yo, Habibi yo, Habibi yo. Ah, ah. Akkam? Jirtaati. Jirra walahi. Bukkutee, bukkutee. Oh, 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 oh. Tutuu, tutuu. Araan tana ajajabdu na fidee jechuudha si. Sayidoo. Ayo. Dhagaha. Hojamu. Jamila khalatti tawaddu. Ko? Hojamulayyee. Dhage, araan tana ajajabdu na qabatee jechuudha. Hajjan na qabate. Eenyu si qabate? Hajjin na qabate moo hajjan na qabate? Haajaan na qabatee. Aywa. Haajaan na qabatee tun maal inni beekta? Ah. Yaani rakkoo jabduu wayii takkaafin si dhufe. Rakkoo maal? Bas yoo dandeesse. Yaani garummoo hayyeedhaan ni jirta? Ni jirta? Yoo danda'e. Jedhee. Tamam. Garuu amma akka dandeesse dhibbaan dhibbatti hin beekaan. Saniifuu haajaan tiyya maali yoo jettee, itti rakkoon tiyya maali yoo sin jee, waan takka illee jibbeetiin jira, dalagaa arabaatiis bakkaan dalagu hundaa'uu dhiisuuf hin deemaa jecha amma. YouTubeas dalaguu jibbee, waanuma takkaahuu jibbeetiin jira. Saniifuu Sayid YouTube bichaa miti ka dalagu, waan biraat dalagaa, waan kophat dalaguu jira, waan maallaqa hedduu fidu jaanii. Sanis si hojii dalaga jeetiin. Akkasitti jechuudha, namni Sayid YouTube bichaan dalagu, waan biraa ka dalagu qaba. Osoo YouTube bichaa ta'e maaliif nama mana isaa kana dhufu hunda maaliin nyaata nyaatanii, maaliin qallabaa, maaliin maallaqa kan hunda isaa fidee, yaani waan biraa ka dalagu qabaa jaanii YouTuberoonni duraanillee haasa'uu turanii jechuu akkas jaanii. Saniifuu anis waan ati daleetu kana baree san dalaguu barbaada. Dhagaye, ani dura osoo namni akkasitti haasawaa turellee, gizee namni akkasitti haasawaa turellee dhugaan seene jechuudha. Garuu ammoo ammaa tana deengedde prank san gizeen irra daleede maallaqa idilee san fiddee laa ijatti yaa amanuun dadhabi'an. Dhugaa sehee ammaan tana dhibbaan dhibbatti dhugaa natti jira jechuudha. Babboo. Ijumaa man qayyadu dibata. Akkasitti saniifuu ammaan tana maallaqa san bakka irraa fidee anis akka kan keetti maallaqa hedduu fiduuf barbaada waan ta'eef. Ay, isin tara egaa. Laa YouTube fidu haa maallaqa akkasitti. Kami akkana hin jedhu. Anillee beeka dhagee anis. Isaaf fidee maallaqa. Yeroo yuutubaroonni tokko tokkos illee akkas jedhan dhagee beektan. Sun warruma SD godhu kan Oromoo waanyu. Si galee? Uummata fakkeenyaa yeroo sana ammaa iyyuu miti duraan namni akka malee kana bira baay'atee kan dhufu argite. Asii miti turaa hoteelaa geesse akka feenee birrii yoo baasne waan takka nutti fakkaatu. Dalagallee bareeda tiiktookii hin dhufne mallaqa isiitu birraa ajaa'iba arganna. Akka feenee nama feenuma xaaban akka feenee affeerree nyaachisnaa. Kaasittis dhufee nyaata odeessanii nyaatee dhugee maa jedhan sanuu sana arganii waan fedhan odeessan. Si galee? Uummanni callisuu waan fedhe oofa. Simaa YouTube dalagatan akka YouTube hin dalagnes gochuu deeman argite. YouTube qofaa miti kan dalagu kan birrii irraa argatu waan biraatiin argataa si jedhee si geejjibanii. Atumaanu laa haa dhugumatti isa yoo isarraa fiddamee birrii dilatan. Wallahi YouTube hin dalagan. Laa YouTube miti YouTubein birrii dilatan Wallahi waan YouTube irraa. ta'eef. Ehee nu maal argane nama baay'ee takkitti $50,060 dalagu jira maal ta'a. Nu maal ta'e dhiirama. Yuutubaroonni baay'ee takkitti $50,060 dalagan. Kan irra xiqqaa akkuma $5,500 dalagan maal? Birrii Itoophiyaa 3 miliyoona hanga 5. Nuti maal dalayne akkasitti? Sammuu keeti. Fakkeenyaaf warri zeenaa dalagu warri oduu fa'aa gadhiisu Itoophiyaa keessa jiru. Guyyaatti viidiyoo 3 4 5 6 fa'aa warri gadhiisu baatiitti hanga 60,000 argatan 50,000 40 argatan. As keessa Arabni hin beeku jira. Ka baatiitti $30,000 40 fudhatu. Si galee ka biyya adda addaa jiruu fi ka RPM isaa YouTubein isaa ol ka'aate immoo isaa eessa? Dhageettaa? Yuutubaroonni biyya adda addaa inuu ka nu ka Itoophiyaatiif ka asii kanneen kan si beekan ka biyya adda addaa keessa jiru ka kuma dhibbaanuu dalagu jira. Miti? Ani YouTubein kan kee akkas maali sammuu amma ati callistee piraankii qofa dalagaa ooltee nama uuma namni dalagu yoo diraama qofa dalagee uuma namni dalagu waan addaa wayii as yoo dalagde atu hagam akka argattu ni beekta. Warri fakkeenya guyyattuu viidiyoo lama waan adda addaa reakshinii fa'aa dalage ijoollee ta'an beeku jira. Waan akka reakshinii illee dalagee guyyatti viidiyoo lama gadhiisi. Oduu dalagi zeenaa fa'aa waan adda babaasu kanneen kana waan adda addaa kana guyyatti ati dandeettee viidiyoo Saayid ammaan tana hunda adda naa babaasisi. Mee dhaabadhu fa'aa yoo siimuu deemaar dhaabadhu guyyatti ati viidiyoo lama gadhiiste dandeettee. Guyyaatti? Viidiyoon lamaan sun guyyatti 15,000 ol 20,000 ol yoo ilaalamte. Takkittiin isii irra xiqqaa $50 50 daleddu. RPM ol ka'aa taanaan $100 100 daleddi. Guyyaa $200 daleddi akka bire. $200 baatii meeqa taati? $6,000 taatu maal feetaree sayyoo walitti qabatte birri maal teeti? $6,000 xiqqaa jechuudha birri Itoophiyaa 600,000 baatii takkitti keessatti argatte jechuudha. Sunis maali siistama amma si himeen sunuu bargasiisee guyyaatti ati viidiyoo lama dalagdee lamaan sun 20,000 ol halaalamtu. Lakki. 20,000 Ani laalamnaa? kanaaf oni. Gazuun isin jileesh waan namni osoo akkasii dalageewu maallaqa akkasii kaa'achuu hin danda'u leesh masala yuutubarii jechuun miskiina irraa gadi leesh naansi ni harkata san fudhatee nyaata dalagaa biraan dalagumi san fudhatee itti uffatee itti nyaata. Tamam. Akkasii walirra haatee akkana nama fidu san laa mustahiil. Waa akka Arabiyaa akka kurrukurriin oofu jira ka makiina guutee deemu ni jira. San hatee fide. Hin argine, Garuu wallahi akka hatee bakka irraa fidde natti himan. Hin atee finne kalaa sana yeroo ijoollee takka takka fuusisu. Saayid akka jibini bakka irraa fidde natti Tamaam himan. warra Maali? bakka irraa fidde Maali ati namatti mistira kan kee namatti himuu barbaaddu? Mistira kee. Haa bakka irraa fidde hosti asumaan ta'uu deemta. Akkasitti fida dagaa maallaqa. Akkuma akka fidutti wallahi hizbii takka qabu waan akka itti argadhuuf waan argadhu gabbaasee nama himu. Waan nama dhoksita. As keessa hin beekna nama akka ajaa'iba argatu kan Natti hin hime Ha? natti hime. Akka itti argadhu. Wallahi nuyi mukkeenyummaan qabu hizbii takka qabu na beekta. Dhayi bakka Waan irraa ofii dalagee argadhu akkana dalagadhanii argattanii muush as warra as keessa jiru miti. Ka biyya alaa keessa jiru YouTube irratti ol bahee ni himaan. Hagana argadhee YouTube irraa hagana dalagadhaa yoo akkana dalagadha hagana. Waan nama maali? Mee tamaam ati tamaam waa siimuu anam. Ati mee anama fakkeenyaaf baatitti guyyaatti yoo xiqqaate viidiyoo 3 yoo akkam xiqqaate guyyaatti viidiyoo 2 gadhiisa. Guyyaarraa viidiyoo 2 gadhiisa. Eessa gadhiisa? Guyyaarraa viidiyoo 2. Guyyaarraa viidiyoo 2 gadhiisa. Ol ka'ee akka irratti dalagee jechuudha. Halkan edii godhaa bulee. Eessa gadhiisa? Chaanaalota haaraa banee gurguru kan argite isaan irratti yoo xiqqaate guyyaatti viidiyoo 2 gadhiisa. Si galee? 3 fa'a as gadhiisa 4 fa'a. Chaanaala Amaariffa akka gurguru jira gadhiisa. Afaan Oromoo gurguru gadhiisa. Kana hoo osoo as deebisee ka gurguraa kan dhiisee chaanaala kiyyarratti guyyatti viidiyoo 3 kiyyarratti guyyatti viidiyoo 2 viidiyoo 3 osoo gadhiise meeqa argachuu danda'a? Viidiyoon xiqqishoo ilaalamna. Saayid doomii. Ati illee si himuuf kaa birri bakka Nasoo booda dhadhiisi waan torbaanitti viidiyoo takka gadhiisa takkati. Torbaanitti akka gadhiiste meeqa argatta fakkeenya torbaanitti yoo viidiyoon sun yoo feetu ilaalamte $50 dalagde yoo ilaalamte $50 dalagde 100 dalagde yoo ilaalamte $50 dalagde. Torbaanitti viidiyoo takka gadhiiste $100 100 osoo dalagde baatitti $400 argatte. Maal gootanii badii takka hin qabdu ati. Meekaappii fi baalxoo fi wanni keetirra hin tartu. Taatee kaaffii dhiyaa siin galchiti. Warra guyyaa lama lamaan gadhiisuu yoo taate. Ati torbaanitti viidiyoo afur gadhiistee osoo $400 argatte, baatitti viidiyoo afur gadhiiste, torbaanitti viidiyoo ta'e gadhiiste. Warri guyyaa guyyaarraa gadhiisu, warri guyyaa lama gadhiisu meeqa argata? Herreega sun dandeetta. Viewsiin isaanii meeqa? 10,000 ol ilaalamnaa birri bareedduu hanga $10,000 salphatti ni argatan. Sanii olis argachuu danda'an. Warri guyyaarraa gadhiisuu hagam argatanii? Laaluun dandeettan beektaatu. Galee. Obboleessa kiyya, jecha akkana kanaan nan sobinayyee. Wallahi soban jedhu. Sila maal soose? Maal soban? Wanti sobu maali? Maal dalagee jechuun warroonni tattama mituu dalagu maal dalagee jechuun. Asuma oola. Mistira wayii qaba. Tamaam manaa ol banaa baheen beeku yoo gabbee soolumaa gad deemee wanta dalagee deebi'a. Mituu ima dalaga. Bakka anaa bakka mana kana ala bulee beeku na argitee beekta. Anaa ala bulee beeku, anaa bakka fagoo wayii deemee waa dalagee Ani deebi'a. mistira itti qabdu kanaan gan baasu seeraan hafu ammoo garuu seeto. Eessa baasta? Beeku na wajjin oole halkanii guyyaa asi gale. Yeroo an boos na wajji bahe, yeroo an rafus na wajji rafe. Baasa fidde dalagaan qabaan beera. Yaani asumuun shilingiin barbaadu. Tamaam argachuu feete mire. San sumuun shilingii dhiisi. Malla guddaa argachuu feete moo kam? Ana wajji oole kanas halkanii guyyaa na wajji oole, waan an dalagu laali, waan an dalagu akkasitti argadhu. Ibsumaan eegaa olaanaa akkasitti. Na eegu fi dhuftee mire waan na gaafattu maali? Hayyaa Sayido, rabbii kan kee natti hime ammoo waan dalagdu natti hime. Maal sii masii waan dalagu maali? Yuutuubii dalaga sin jedhe, piraankii dalagaa, diraamaa dalagaa, haasee adda addaa dalagaa, waa hunda chaanaala bite gurguraa, chaanaala gurguddaa ni gurguraa, xixiqqaas banee guutee gurguraa, wanti biraa maali wanti dalagu? YouTube gurgurtaa fi amma akka duraanii kiyya irratti gad dhiisu ni gurgura. Si galee? Ka gurgurtaa ni gurgura banee. Sanumaati amma akkana maallaqa fidaa naan jechuu deemta? Ni fida wallahi. Kalaas ana rumaantiin irraa eegaleetiin ka gurguraa eegala akkas taanaan. Keetuma irraa eegale. Kiyyarraa maal fin eega ka gurguraatiin eegala. Keetuma irraa eegale gurgurtaa. Yaa Allah. Hayya Sayido, naaf hin himtu? Saniifuu dhaga'i Sayido an. Yaa. Ammaan tana nasubuu kana dhiisi, dhugaa walitti haa himnu. Aywa. Ani namarraa hin dhagee waan ati daleettu. Maal dhageetti? Ashiisha daleeyda jaan. Alhamdulillah. Asha. Leesh alhamdulillah. Saniifuu anis yoo itti dalageetiin maallaqa akkas baasu barbaade. Anis dalaga? Illa gaara dhaqe. Gara Yaman irraa feetee Suudii galchitan argatte birri. An garuu hin dalagu. Ati dalagachuu feete dalagi. Laa siin dalagaa. Sumayla illaalee dalaguu deema ammaan tana. Anuma jala laalte. Eh. Yalla beenu gaara si geessa. Wajji dalagaa. Achi si argannaan haa bareedu sana arganne kan jedhamu. Achumas si baachisanii asha sanillee sillee achumas si hambisan. Sayido anjamatti hin jiru an. Nama Dhaga'i, naan jee akka an itti galchus kan ergitanyaa ta'ee jira. An dhaga'i Nama- faayo an asha dalaguu miti ka akkam akka ta'e ijaan argin beeku. Dhageettaa? Fiilmi irraa argan ashuma sana. Si galee? Ashni gosa hedduu jira mi ka akka teemiraa dhoqqee kan jedhamtu jira. Harcee jira, gosa hedduu jira. Ani sun sana Kanuma ni beekta haati. Ni beekee. Eh. Viidiyoo irraa arge yeroo haasa'an dhagee. Laa laa laa, viidiyoo miti, ni gurgurtee beekta. Wallahi an ashas dalagu. Saniifuu natti himuu Ani qabda. waanuma haraamatu dalaguu fedhu tokkoffaa. Birri karaa haraamatiin na dhuftu na harkaa kuttu. Summii natti taataatu dhageette. Wayyaa. Waan haraamatiin ammallaqa karaa haraamatiin na dhuftu summii natti taataatu. Kanaafuu hin ta'e wallahi. Hin fedhu. Dhageette miti? Ani wallahi nama akka kan keetti kijibu nagarreeyye. Wallahi jee Tamam. kas astaghfirullah. Wallahi irraa jirtaa. Mee maal si jedha? Maal si dalagaa? Ashi dalagaa? Duba namni maa akkas jaa? Maa turan kana namni waan fedhe isin jedha, yoo fedhe siirii godha isin jedha yoo fedhe. Mee atan boru ol ka'eeti $20,000, 30,000, 50,000 argadhu jijjiira nama caala. Xiqqishu. Siirii qabdi yookaan baatan isin jedha. Yookaan dhiiroo jiraftee fedhe isin jedha. Maqaa sii baasa namni fedhe. Namni maqaa sii baasu nama argitee jibbaa kee qabuu fi namni si waanyu waanyu wajjii qabu si. Akkana kana dhageettee ofii walii hin qabdu. Dalagama keessatti of san caaltee mul'isuu qabda. Nama akka yoo namni waan akkanaa si ni gate san caaltee itti mul'isuu qabda malee of duba deemu. Haa, yoo akkana argadhe akkana jijjiiramne akkana An dalagame. kana dhibe bara akkas taanaan maali maaf akkas jaanii haasawaan ayyee. Gaafadhu gaa isaan. Maali wanti akkas jaanii Isaan haasawaan? gaafadhu gaa. Ah? Dhuga gaafadhu. Ni gaafadhame. Yoo dhugumatti jecha kun dhugaa ta'e, yoo dhugumatti waan takka illee hin dandeenye ta'e yuutuuba malee, wanti isaan rakkoo maal, rakkoon isaanii maal? Ati amma tamaam isaan amantu waan amanta. Dhaqan shufi arrabni namumaa nama noon beeku barma isaanii walla sihii. Eewa. Naa galutti hin jirtu, eenyu nama naa eenyu hin dhiisaa. Kalaas danta isaanitti aannan naqooti. Ati amma si erganiiti gaafadhu sin jedhanii daawwachuuf si dhufte moo na daleessi jechuumaaf dhugaman. Dhugaman dalaguu feete. Tamaam jalqaba ofii aarsita. Jalqaba ni aarsita atummaan aayisha mataa keetti. Ayyee. Ni aarsita? Ha? Ni aarsita dhugaman? Laa laa, naarsa. Hin aarsitu? Yoo hin aarsin dalaguu hin dandeettu. Amma tana shiisha ni aarsitaa fi ni naarsituu fi maal maal irraa dhiisi. Eewa. Ani akkuma itti piraanki na gootetti piraanki si godhe jira. Khalas. Piraankii. Maal piraankii na gootanii, kun piraankii maal ta'e? Kun piraankii maal ta'e? Ni ta'a, kullee warreen. Seeyidoon akkasii naan jaalallee kana keessa. Ana dhugaa si arafe. Waan fedhan Waa guddaa argachuu dandeenya yaada. Waan fedhan jedhanii haa odeessaa oolu naatu naqe. Eh? Kan fedhe waan fedhe jedhaa oolu naatu naqe. Waan fedhe ajaa'ilu. Atuu gabbeeti waan fedhe jedhu barbaadu. Akkasitti jechuudha daawwattootaaf kabajamtoota keenya kunoo Sayidoon akkana jaa jechuudha. Yaani warreen dhugumatti akkas yaadanii jiranii saniifuu dhugaan jirtu kanumaa jechuudha. Ani piraanki kiyyaa irraa kofalachuuf kana dalagee Warreen annumaan kun eessaa si dhufe nama akkas hin jedhe moo. Warreen ammoo Sayidoon waa akkana gooteettanii natti haaruu keessan himalaa jechuudha. Dhiifama illee narraa taa'aan isiniin jaa hanga dhumaatti waan faan turtaniif galatoomaadhaa Sayidoo dhiifama naa godhe. Ayyee si godhe. Hayyaa naa godhi gaa. Rakkoo qabu si Mush mush afaan gubbaa. Si godhe. Dhugumatti. Ollamaan na qoosisi. Dalagaa ishee na geettee si naqaa ishee gara si geessa. Ishee dalagachuu fayyadamte.